maalin ni jennaan jechi inni ittiin waa isa gammachiisuuf jennaani nama ismuhu al-masiihu Isa al-Masih kan jedhamu ibn Maryam ilma Maryam kan ta'e sanaan si gammachiisu deema nabiyyin sun wajihan fi dunyaa kanarratti kabajamaa kan ta'edha nabiyyin itti si gammachiisu deemu kun ilmi itti si gammachiisu deemu kun wajihan fi dunyaa kanarratti kan kabajamaa ta'edha kan hin salphanne kan namuun salphisne kan namuun xiqqeessine kan ittiin tufne kan hin jibbamne kan namni hin ari'anne kan kabajamaa ta'e wal akhirati wa min al muqarrabin guyyaadhuma ammoo warra rabbii subhanahu wa ta'ala dhiyoo ta'an waliin kan ta'e kan akkasiidha rabbiin subhanahu wa ta'ala ilma akkasiisii kennuudhaaf jira jedheen ilmi kun immoo jedheen itti aanse ويكلم الناس أفرتمي جارتي المنما ندبسا إسرتي جنان في المهد وكهلا يجول ما ستنقل بارا كتبات ميلي مال قدا نمانين دبتا قدتين اللي درقا ما ساتي نمانين دبتا ومن الصالحين نبيوتا ققاري الراسي ستوكو تآجر نبيون ققاري الدجرة ققاري سان الراسي ستوكو تآجر ربي سبحانه وتعالى جناني نشمال جته قالت ربي يا ربي كيا أنا يكون لي ولدون أنا في إلمة نافتا إلمة أرقد أني جتين ولم يمسسني بشرون ديريتوكو كان نبران جنيته أكمتين أرقد شودان دا إلمة جتيني جنان قال كذلك الله كن ما ربين كي جرا جدين يخلق ما يشاء إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون ربي سبحانه وتعالى أكبر بارت وان بربادي أومو دندا لن أوما ربي توسال لا يخلق ما يشاء ربي وان بربادي أوما إذا قضى أمرا قافا ومرتيسي ربي سبحانه وتعالى مرتونسا سري منيتا كنافو هنتا أجديرا ربي سبحانه وتعالى ilma utuu dhiirri sibran gayinu si kennuudha hin danda'a jedheen jechuudha rabbiin subhanahu wa ta'ala itti aansa rabbiin subhanahu wa ta'ala Iisaan nama kamirraayyuu akkaataa itti uumamni isaa adda akka hin taane gaafa nutti himu boqonnaa 3 lakkoofsa 59 irratti maal jedhe inna mathala Iisaa inda Allah fakkiin Iisaadhaa bar jedhe kamathali Aadam akka Aadam alayhi salaamiti إن مثل عيسى كمثل آدم أكما آدم عليه السلام أكمت آدم مالت والفكيس جنان آدم وجني وانت سوى الفكيه سجد خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون آدم من تراب الرأي وكن بيو الرأس أرقم سيسي قروه تأيجد شود عن الدامين أكارغ سيسي عيسى عليه السلام اللي جدت تأيجدون إسا أرقم سيسي كنافو لچان إساني يؤمم ربيتي تأيجد شود عن أرقمني جدي ربي سبحانه وتعالى نتما جتشود أما اللي ربي سبحانه وتعالى سورة المريم كيستي ما نجرب قلنا قرأ سقل الراتي لكوسا قرأ سقل الراتي قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا قافا جبريل عليه السلام قرأ شررت رفيد أجدو إنما أنا رسول ربك شرفت جنان بكا قبع جرتو تتديم ترفت جنان برأن إرقما ربي كيتي مار إرقما ربي وتاتي مال برباد جنان لأهب لك سيفا كنا غلاما المجرين المسي كنا المسنو ilma zakiyya qulqulluu kan ta'e siif kenna jedheeni Gabriel yookiin Jibril alayhi salaam dhufee beekse ilmi kunoo erga dhalateeti ilma akkamii ta'a jennaan ilma akkanamiyyuu harma hodhee akka ilma kamiyyuu nama nyaatee dhugu ta'uusaa gaafa rabbiin subhaanahu wa ta'ala nuuf maal jedhe suuratul maa'idaa boqonnaa 5 lakkoofsa 75 irratti mal masiihu Iisa ibn Maryama illaa rasuulun qad khalat min qablihi ar-rusul Iisa alayhi salaam akkuma nabiyyoota warra kanaan dura darbanii yoo ta'e malee Iisaan alayhi salaam nabiyyi biraa yookiin nabiyyummaarra waan darbe kan biraa waan qabuuti akkuma nabiyyoota warra dura darbeetii jedha ammoo wa ummuhu siddiqa haati ishees illee dhugoomsituudha jedhee maaliif jennaan jecha rabbii sana hin dinne naafaa ta'u waan jetteef wa ummuhu siddiqa haati ishee illee dhugoomsituu kan taateedha kaana ya'kulaani at-ta'am nyaata dhugaatillee ni nyaatu ture nyaatanii hin dhugu turan lachuu isaanii haatisaas haatis hin nyaatti innis hin nyaata sanyii haadhasaa waan ta'eef akkuma haatisaa illee nyaattu innis illee hin nyaata انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أن يؤفكون جاء ربنا سبحانه وتعالى ما أكملتين أكنوتي إساني في فاقون لالي إرقسيتي مو إرقا رقلا نجر وتوكنا أرقانيتي سنراتي نيقا رقلا نجر إيقا علمي ألا تكون مالتا جنان علمي ألا تكون غربية ربي سبحانه وتعالى توداف ألا تمالي واقا توداف يوكامو أنقب راقباتشو سونتان غربية ربي أكو من مكاميو ربي سبحانه وتعالى واقا ساقود إيقباتشو داف دلتي جيتشو ربي سبحانه وتعالى وايسا رغافا نتبو قلنا أفر لقوص إبتكو في سقلتمي إبتكو في ترباتمي لمرات مالجر لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله عيسى عليه السلام قبرتش ربي توراتي هنفو جده قبرتش ربي تورا هنفو جده مالف جنان سلاكا أوما قبوانتيف قبرتش ربي تورا هنفو جده
وفي ساعتي دبتي مال القرآن كيست بقولنا كنا سلقفا كيستي قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا برجري ورا يهوداتي شنتك على دي سيرفت جراني جناني مچانتي كو دبتي مال جري إنما أنين كوني جرين عبد الله قبرتش اللهتي آتاني الكتاب قربتش ساتك نامو كتابة سافك النجرة وجعلني نبيا نبي لنا تايسي جرا وامبرا ونين تايسي تقول لهن جرو جتشوران دبته جتشورا اتيانسي نبي ما قفصون تاني نبي جتشون كان متاسا قفا افتجاج لوانتي في اتيانسي لك ارغمال ورا اسرائيلي في ارغمي دان نبي قفا يومتي جري مال جري ورسولا الى بني اسرائيل جري قرآن بقولنا سرفا لكوسا ورسول إلى بني إسرائيل جد لكوف سافرتمي سجل الرد أني إرجما ور إسرائيل إرجمي دفع داجدين إرجما إسرائيل دفع قد جئتكم أني سنيد دفع جرا دوغادان مالي جنان آية من ربكم آية ربي كيسن الراتين سنيد دفع جرا بآية من ربكم آية يوكي راجي ربي براتين سنيد دفع جرا وفي كوتي دان ديوان دفع سونتاني ربي براتي كبدي أني سنيد دفع جرا وان كبدي دفع جد إتيانسي مال جدا عيسى عليه السلام garbicha amma jennu kun nabiyyin amma jennu kun ergamaan amma jennu kun ergamaa kamiti jennaan ergamaa waaqa mataa isaatii qabu jechuudha. Quraana keessatti bakka shan keessatti Allahan qabasa qofa gabbara inni karaa dhugaati jedhee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dubbate Isaan alayhi salaam dubbate jechuudha. Sana keessatti bakka lama qofan isinii tuqa. Tokkoffaa boqonnaa sadaffaa lakkoofsa 51 lammaffaa boqonnaa 43 lakkoofsa 63 irratti lakkoofsa كسورة الإمران رجل إن الله إن الله هو ربي وربكم فاعبدوه إني ربي كف ربي كيساني الله كان جرمو إساق فقبرا هذا الصراط مستقيم جد كن كرا سري دا كران سري كان مالي انجرو ربي كف ربي كيسا يو قبرتا مالي جنة قالون انجرو الله كيسان سنا قبرا جيشون عيسى عليه السلام ورى إسرائيلي إرقامف ربي توكي شافا كسا قدني في إساق فا كأتني في كرا سن الرق دي من قفا إسان أجاج جيشون مالي وفي واقع وفوچو وفي تي نمونا كيساف سقدني في نوف نجيشون إيقا غرام چافاتي كان نوفنو كانوا مدى مچافا ساني كيسات اللي واني لفنو كاي إفاقلان أوفيساس أفانين دبته الرجالة واني نوكامي كانوا مال جدا مچافا ساني كيسات لوكاس وانجيل بقونا توكو لكوفسا ديكدامي توكو راتي سنرورا isiniif kana dhalachuun Yesuus Kiristoos akka kanatti itti fufee jira ture jedha lakkoofsa 18 irraati. Lakkoofsa 21 irratti gadi siqee maal jedha? Isheen ilma hin deessi atis maqaa isaa Yesuus jettee hin moggaaftaa jedheen. Eenyuun deessi? Ilma deessi. Ilma deessi malee waaqa miti kan deessu yookiin ilma waaqa wajjinii walitti makamu osoo hin taane yookaan ilma dhalatee kee waaqadhanii waamana osoo hin taane ilma deessi. Kanaafuu Gabreeliin gaafa dhufee isheetti muyyuu ilma deessi jedhee ifaan ifatti isheetti hime ilmi sun immoo jennaan maal maqaa isaa Yesuus jettee moggaafta. Maqaan isaa gaafa inni dhalaturaati kan mogga'eefidha jechuudha. Ammas Luuqaas tokko boqonnaa 31 irratti maal jedhee kunoo hin ulfooftaa jedheen kunoo hin ulfooftaa kan silaa Maatiyos Wongeel dhiifama Maatiyos Wongeel boqonnaa tokko lakkoofsa 21 jalqaba sin dubbise amma Luuqaas Wongeel boqonnaa tokko lakkoofsa 31 irratti maal jedha akkasuma ergamichi itti dhufee lakkoofsa 20 irraa yookaan ergamichi isheetti mul'ate Waaqayyo gooftaan si wajjin jiraa'u nagaan siif haa ta'u yaa ayyaana qabeetti ittiin jedhe Maryam nagaa kana yommuu dhageesse yaadaan dhiphattee maal jette kun maal jechuudha jettee of gaafatte yemmuu ergamichi isheedhaan yaa Maariyaam Waaqayyo bira ayyaana argatteetti sodaatiin jedhe Waaqayyo bira argatte ayyaana argatte kunoo hin ulfooftaa jedheen ilma sin deessaadheen allaqa hin ulfooftaa ilma sin deessaa maqaa isaa immoo Yesuus jedhee moggaasii jedheen maqaan isaa Yesuus jedhame moggaa kamtu inni ganaa dhalatu sun kan dhalatu Yesuus የሚባል አልነበረም እንቱረ ጋፈ ዳለተ ጋሩ ማል ጀተ ሞጋስታ ኢየሱስ ጀተ ሞጋስታኒ ጀደ ኤጋ ኢየሱስ ከን ጀደሙ ኩን ማልታናን ነማ አከቶ ማሉ ጀዳ ዮሐንስ ወንጌል ሙጫን ዳለተ ኩን ሙጫ ነማ ማሌ ከዋቃ ከንታኔ ዮሐንስ ወንጌል በቆና ሰደት ለቆፍ ሰደቅ ደሚ ሰደት ረት ማል ጀደ ከናፍ ኢየሱስ ኢልማ ነማ ከነ ኤርገሙ ከእረቲ ኦልፉተኒ ጀደ ኢልማ ነማ ጀደ ማሌ ኢልማ ዋቃው ፊን ጀነ ኢልማ ነማ ilma namaa kana bakka biraatti jechuu danda'a sanatti dhufna yeroo isaa eegganne maaliif akka jedhee jechuudha. Sanaaf ilma namaa kana gaafa muka irratti ol fuutan jedhee dubbatee jechuudha. Yohaannis Wongeel boqonnaa 8 lakkoofsa 40 irratti ana dhugicha isa Waaqayyo biraa fidee dhufe ana nama akkasii na ajjeesu barbaadu jedhee warra Yahudotaatti ani nama akkasii na ajjeesu barbaadu jedheen. Laal ifaan ifatti gilsiitti maal jedha? Ana dhugaa isa Waaqa bira ani Waaqa isa dhugaa fidee dhufe osoo hin taane
Waaqan dhugaa biraa fidee dhufe. Sun taane ana dhugicha isa waaqa biraa fidee dhufe. Waaqa biraa dhugaa fidee dhufe. Nama akkasii na ajjeesuu barbaaddu jedhee itti hime jechuudha. Nama akkasii na ajjeesuu barbaaddu jedhee. Ayyee achuma ani maal jedhe Waaqayyo inni tokkichi inni rabbi fidee dhufe isa kami jennaan Yohaannis Wongeel boqonnaa 17 lakkoofsa 3 irratti maal jedhe Waaqayyo isa dhugaa isa tokkicha Iyesuus Kiristoos isa ati ergites beekuun isaanii jireenya bara baraati jedhe Waaqayyo inni biraa fidee dhufe sun eenyu Waaqayyo isa dhugaa ta'uu isaa dubbate. Waaqayyo inni dhugaa tokkichi isa inni ergaa biraa fidee dhufe. Iyesuus Kiristoos immoo isa inni erge sana Iyesuus ergamee Waaqayyo dhugaa tokkicha sana biraa akka dhufe dubbatee hime jechuudha. Kabraa Yohaannis boqonnaa 12 lakkoofsa 44 irratti Iyesuus maal jedha? Yesus sagalee isaa guddisee namni anatti amanu isa ana arge sanatti amana malee anatti miti jedhe. Wanti isin amantan anatti amanaa jedhe kan inni Yohaannis 14:1 irratti dubbate anatti amanaa waaqatti amanaa kan inni jedhe anatti kan amantan isa na ergetti amantu malee anatti miti kan amantanii jedhe bakka anatti amanuun keessan waaqayyotti amantu malee anatti miti. Natti amanaa gaafa isiniin jedhu anaan na amantu anaan waaqa na godhattu osoo hin taane natti amanaa jechuun isa na ergetti amantu malee anatti miti jedhee dubbate jechuudha. Kabraa itti aansee maal jedhee Maatiyoos Wongeel boqonnaa 15 lakkoofsa 24 irratti ergamummaan isaayyuu ergamummaa akkasuma naannoo tokko saba tokko ta'uusaa maal jedhee akkana jedha. Inni immoo deebisee ani warra akka hoolota karaa irraa goranii mana Israa'elii badanii duwwaadhaaf sanuu warra badan qofaaf ergame malee hunda isaaniif hin ergamne. Warra karaarra badaniif ergame warra karaarra turaniif hin ergamne warra mana Israa'elii badanii duwwaadha warra bade duwwaadha mana sana warra bade duwwaaf ergame malee warra kaaniif warra nagaa warra karaa sirriirra jiruuf hin ergamne karaa sirriirra jiru taanaa warri karaa sirriirra jiran eenyu warri badanii hoo eenyu kanaaf warra badan qofaaf jara deebisuudhaaf Iyesuus ergame jechuudha jara sana deebisuuf kan inni ergame. Egaa Iyesuus Kiristoos kun ergamaan kun nabiyyiin kun ilmi namaa kun yookaan immoo nama kan ofiin jedhe kun kan akkamiiti jennaani namni kun Maatiyoos Wongeel boqonnaa 26 lakkoofsa 39 irratti maal jedhe innumti kunuu waaqa isa sila tokkicha jedhe sanaaf isaaf hin ergamee dhufe jedheef isaaf akka sagadu gilxii nutti hime jechuudha. Maal jedhe xinnoo ishii irraa hiqee yeroo lubbuun itti mi'oofte sana jechuudha ajjeesuudhaan ajjeesuu kaana dhane yeroo itti lubbuun mi'oofte maal jedhe xinnoo ishii irraa hiqee adda isaatiin gombifamee yaa abbaa koo hin danda'ama yoo ta'e xoofoon dhiphinaa kun ana irra haa darbuu jedheen. Waaqayyo qaba waan ta'eef Waaqayyo qabu sanaan maal jedhe xoofoon dhiphinaa kun narra haa darbuu jedheeniiti maal jedhe kadhate jechuudha. Eenyuun kadhate Waaqayyo isa tokkicha sana jechuudha. Isa tokkicha sana kadhate. Yohaannis Wongeel boqonnaa 11 lakkoofsa 41 irratti maal jedhe kana booddee isaan dhagicha awwaalicha fuudhanii Yesuus garuu ol ilaale yaa abbaa naaf dhaga'uu keetiif sin galateeffadhaa jedheeni abbaa sana galateeffate jechuudha. Maaliif jennaan karaa isaa handaach nagallaa dargany ayinchaalanyuu inda sammaa fardaaloo firdeem qinno waan jedheef boqonnaa 30 lakkoofsa 5 irratti Yohaannis irratti ofii kooti waa gochuu danda'u waan ta'eef waan godhu kana waan ergame sanaaf raajii gaafa hojjetu abbaa isaa kadhatee yeroo inni karaa isaa deebisuuf galatoome jedheeniiti kan inni godhe jechuudha. Itti aansee Maatiyoos Wongeel boqonnaa 6 lakkoofsa 9 irratti maal godhe egaa yommuu kadhatan yaa isa waaqa irra jiru yaa isa waaqa irra jirtu abbaa keenya maqaa kee qulqulluu ta'e haa eegamu jedhaa kadhadhaadhaan Iyesuus Kiristoos warra namootaan gaafa jedhu ofiisa akkuma inni waaqa kadhataa ture ammallee maal jedheeni yaa abbaa keenya isa waaqa irra jirtu jedhaati kadhadhaayyuu maqaan kee qulqulluu ta'e haa eegamu jedhaati kadhadhaa jedhe ofiisa nabiyyiidha namadha nama ta'ee nabiyyii ta'e qofan dhiisne deebi'ee maal godhe rabbiin kadhate rabbi kadhatee dhiisne isaan kadhadhe sana kadhadhaa jechuudhaan jara ajaje jechuudha. I think miniitiin kiyya dhumee jira. Thank you. Go ahead, itti fufi. Daqiiqaa 3 qabda, 4 qabda, sakandii. Hin dhumne harkaan itti fuute moo? Goel ishee. Hin dhumne? Moo dhumeera? Dhumeera? Ati fitatte qaara ammaa sakandii 5 qabdaaf itti fufi hin jedhe. Daqiiqaa 8 ennaan hin jedheesh galatoon. Asi daqiiqaa baasiiti. Qabi ani hin qabu sin jedheera sida ofii kee qabadhu. Ofii kee qabadhu. An daqiiqaan qabodheera. Okay. Haa ta'u lama yoo akkasii hin qabaayyuu. Sila. Yaa jaran. Itti fufi dhaga'u jira. Kaameeraa garagalfataa.
Imudhataayyuu sanarra waan darbes si dubbisas full screen full si ta'uu dhabuu danda'a jedheeti. Itti Eshi daqiiqa kuno jalqabsiiseera. Daqiiqaan jalqabeera. Eshi dura kadhadhee jammara. Yaa gooftaa Yesuus Kiristoos galanni guddaan maqaa keetiif haa ta'u waan addaan nu geesseef dhugaa kan kee kana dubbachuudhaaf asitti ol geenyeerra ammas dhugaa kan kee akka ibsitu ilma waaqayyoo ta'uu kan kee ayyaanni kan kee namoota kanaaf akka ibsu maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin si kadhadha. Ifni kun namoota hundumaa dukkana keessaa akka isaan bilisa baasu dhugaas ni beektu dhugaanis bilisa sin baasa akkuma jedhu bilisa akka isaan baasu nan amana maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiitiin. Ameen. Kakuu moofaarraa luqisii sadii jalqabee luqisii sadii yookiin antiqsii sadii si kaasa. Isaayyaas boqonnaa 9 lakkoofsa 6 hanga 7 kan jiru akkana jedhe. Mucaan nuuf dhalateera, ilmi dhiiraas nuuf kennameera, humni mootummaa isaattis gatiittii isaarra kan jiraatu jedhee innis waa'ee maqaa isaa dubbatu gorsaa dinqii waaqayyoo jabaa jedhee waameeraan. Kanaafuu waaqayyoo jabaa kan jedhu naa qabe. Milkiyaas osoo hin ta'in Milkiyaas boqonnaa 5 lakkoofsa 1 fi hanga 2 irratti yoo dubbistu Israa'el kan bulchu si keessaa hin ba'a jedheeni innis bara baraan jiraataadha jedhee bara baraan jiraataa ta'uu isaa ati qarayoo kaaftuu akkuma gaafa dhalatee himte san ግን saniin dura bara baraan jiraataa ta'uu isaa hin hima. Milkiyaas boqonnaa 3 lakkoofsa 1 hanga 3 irratti immoo akkana jedha. Waaqayyo gooftaan maccaan kunoo ergamaa koo karaa konkoorratti nan qopheessaa inni naafoon dhufa jedhee dubbata. Dingata gooftichi inni isin barbaaddan suri gara mana qulqullummaa isaatiin dhufaa jedhe. Okay. Ergamaa isaa hin erga. Ergamaa jechuun nabiyyi jechuudha. Nabiyyiin hin erga. Nabiyyi saniin booda immoo kan dhufee nunni waaqayyo isaan eegan. Nabiyyiin ergamee nunni cuuphaa Yohaannisiidha. Cuuphaa Yohaannisiin booda kan dhufee nunni Yesuus Kiristoosidha. Kanaafuu nabiyyichi maxmuquu Yohaannis yookiin cuuphaa Yohaannisiidha. Isaan booda gooftichi dhufa jedhame kun Yesuus Kiristoosidha. Kanaafuu maqaan waamameera. Ragaa itti aanu. Wangeela Yohaannis boqonnaa 5 lakkoofsa 22 fi 23 irratti akkana jedha. Abbaan ofii isaatii homaattuu hin faradu. Firdii hundumaa harka ilma isaatitti kennee jira. Hundumtuu tokkoffaa firdii hunda kan faradu ilma ta'uu naa qaba. Lammaffaa hundumtuu abbaaf ulfinna akka kennaniif akka worship isa godhan akka waaqeffatan jechuudha. Abbaaf ulfinna akka kennaniif ilmaafis ulfinna haa kennaniif firdii hundi isaa kennameera jedha. Kanaafuu namni akka abbaa waaqessutti, akka abbaa sagadutti, akka abbaa worship godhutti akkanatti worshippiin godha. Itti aansinee wangeela Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 12 irratti akkana jedha. Abbaan ilma isaatiin ulfinna akka argatuuf waanuma isin maqaa kootiin kadhattan annan raawwadha. Maqaa eenyutiin? Maqaa Kiristoositiin. Kan raawwatu eenyuuni ani nan raawwadha jedha. Abbaan koo isinii raawwata jedhaan jiru. Ani nan raawwadha jedha. Kanaafuu kadhannaa ni deebisa. Inni sadaffaa omnipresence yookiin immoo bakka hundatti argamudha. Iddoo namoonni 2 yookiin 3 maqaa kootiin walitti qabaman anachitti nan argamaa jedha. Maatiyos 18:19 hanga 20tti. Eeshi itti aansinu. Ragamaa wal fakkaataadha. Maqaa abbaa ilmaa hafuura qulqulluutiin namoota hundumaa cuuphaa bartoota tokko godhaa jedhee haga bara dhumaatitti an isin wajjin nan jira jedhee gaafa hundumaan wajjin jiraachuu himeera. Kanaafuu Yesuus Kiristoos gaafa hundumaan wajjin jira nama hunda wajjin hin jira. Kanaafuu al tokkoon bakka hundatti argamuu ni danda'a. Kan omnipresence isa jennu san. Inni itti aanu Yesuus Kiristoos abbaa dhiifama namaa kennuu kan danda'u ta'uu isaati. Luqaas 24:48 hanga 45 hanga 48 akkana jedha. Egaa macaafni waa hawwatanii sammuu isaanii ibsee fi Kiristoos dhiphachuu guyyaa sadaffaa du'aa ka'uu isaa akka jiru yaada garaa geeddarachuu fi dhiifamni cubbuu maqaa isaatiin Yerusaalem irraa jalqabee saba hundumaafuu ni lallaba. Saba hundumaafuu dhiifamni kan godhamu maqaa eenyutiin? Maqaa Kiristoos Yesuusiitiin. Itti aansee tana sirriitti naa qabi. Maleekaa kan ergu isa ta'uu isaa. Wangeela Maatiyos boqonnaa 24 lakkoofsa 31 irratti akkana jedha.
inni ergamaa nu eenyuti kan isaati. Inni ergamaa isaa sagalee guddaa wajjin maleekota nan erga jedhe. Tokkoffaa maleekaa erguun isaa waan of danda'e osoo ta'ee jiru maleekaa nu ta'isaati. Abbaa maleekaa ta'ee argita bakkanatti. Waaqeffannaa fudhachuu isaa itti aanseeti. Waaqeffannaa fudhachuu isaa Luqaas 17:15 hanga 19 irratti namoonni lamxii irraa hafan, lamxii irraa namoonni adda ba'an fayyan, namoonni 10 deemanii haga fayyaniin booda namichi tokko gara Yesuus Kiristoos yoo deebi'u, 9 immoo hin deebineeyyu. Inni gara Kiristoos deebi'ee Kiristoosiif sagadaa Waaqayyoon kadhataa jedha. Waaqayyoodhaaf hooqubaa dhiyeessaa jedhe. Waaqayyoof hooqubaa dhiyeessuu jechuun Iyesuusiidhaaf of afoo isaatiitti. Iyesuus illee deebisee isaan namoonni hafanoo hooqubaa dhiyeessuudhaaf deebi'anii hin dhufnee jedhe. Kanaafuu inni hooqubaa yookiin immoo amlikoo warshiippii dhiyeessaadha. Kuwwanoon dhiyeessine maaf badanii jedhe. Inni itti aanu gooftaadha. Isin barsiisaa fi gooftaa naan jettu akkuma isin naan jettan san gooftaa waan ta'eef dhugaa dubbattuu jedhe. Kanaafuu inni gooftaa ta'uu isaa afaan ofiitiin dubbate. Akkuma isin naan jettan gooftaa ta'e. Luqaas 2:28 irratti immoo akkana jedhe. Guyyaa sanbataatiif anoo gooftaadha jedhe. Seera uumamaa boqonnaa 2:7 irratti guyyaan Waaqayyoof adda ba'e guyyaan sanbataa guyyaa Waaqayyooti. Abbaan guyyaa kanaa Yesuus Kiristoos ta'uu isaa himeera. Inni itti aanu alfaa fi oomeegaa yookiin isa jalqabaa fi isa dhumaa ta'uu isaati. Mul'ata boqonnaa 22:13 irratti an alfaadha an oomeegaa isa jalqabaa fi isa dhumaati jedhe. Kun immoo boqonnaa Isaayyaas boqonnaa 44 irratti Waaqayyo abbaatiif oolee hin argine. Waaqayyoon gooftaan inni jalqabaa inni dhumaa isa jedhe. Kanaafuu amaluma Waaqayyoo kanaan isaaf himamee argine. Yaada garaa namaa ni beeka. Akkana jedhe. Kanaafis waldoonni kiristaanaa hundumtuu an yaada namaa fi garaa namaa fonqolchuu isa akka an ta'e ni beekuuf jiru jedhe. Kanaafuu yaada garaa nama keessa jiru hundumaafuu Yesuus Kiristoos hin beeku. Kanammoo kan beeku Waaqayyoo qofa akka ta'e Ermiyaas boqonnaa 17:10 irratti kaa'amee jira. Jechaan Waaqayyoo jedhamuusaa. Jechaan Waaqayyoo jedhamuusaa. Tokkoffaa afaan ofiitiin Yesuus Kiristoos Waaqayyoo ofiin jechuu isaa. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 21:5 hanga 7 akkana jedhe. Inni teessoo irra taa'ee immoo kunoo ani waan hundumaa haaraa nan godha jedhe. Itti dabalees dubbiin kun amanamaadha. Dhugaa waan ta'eef kana caafi naan jedhe. Akkasumas ta'e ani alfaadha, ani oomeegaadha, ani isa jalqabaa fi isa dhumaati. Burqituu bishaan isaa jireenyaa kennu irraa tolaan nan kenna. Inni moo'u kana itti darbee argachuuf jira. Itti aansee maal jedha? Ani Waaqayyoo isaaf nan ta'a. Ani maal ta'aafi? Ani Waaqayyoo isaaf nan ta'a. Innis ilma naa ta'a jedhe. Kanaafuu afaan ofiitiin ani Waaqayyoo isaaf nan ta'a jedhe. Surprise. Inni itti aansee abbaan Waaqayyoo jedhee isa waameera. Ibroota boqonnaa tokko lakkoofsa 6 jalqabeen dubbisuu hin danda'a. Ergamoonni Waaqayyoo hundumtuu ergamoonni Waaqayyoo yookiin maleekota bakkanatti eenjil ergamtoonni Waaqayyoo hundinuu isaaf ni sagaduu jedhe. Worship jedhee Ingiliffaan kan kaa'e afaan Giriikiitiin pruskuunoo jedheeti kan kaa'e worship sagaduu jechuun gad jedhanii ol jechuu miti. Afaan Giriikiitiin pruskuunoo jedhee kaa'eera. Afaan Ingiliffaatiin worship him jedhee kaa'eera. Waaqeffannaadha jedhameeti kan kaa'ameera. Itti aansee hoo maal jedhe? Waa'ee ilmaa jedha. Waa'ee ilmaa eenyu? Waa'ee ilma isaa Yesuus Kiristoos. Teessoon kee yaa Waaqayyo. Ilmaan maal jedhaan? Waaqayyo jedhaan. Teessoon kee yaa Waaqayyo baraa hanga baraatitti. Itti aansinee lakkoofsa 10 irra immoo haadhannu. Ati yaa gooftaa jalqaba waan hundumaa uumte jedhee waan hundumaa jabeessite jedhee uumaa wantoota hundumaa godhee kaa'eera. Tokkoffaa lakkoofsa 6 irratti maleekoti hundinuu hin waaqeffatan. Lakkoofsa 8 irratti yaa ilmaan yaa Waaqayyo jedhee waameera. Lakkoofsa 10 irratti immoo uumaa wantoota hundumaa ta'uun yaa gooftaa jedhamee kaa'ameera. Okay. Daqiiqaan akka irraanfatan lakkoofsa kun daqiiqaa 9. Abshir, it's okay. Go. Rakkoon hin jiru abshir. Maqaadhaan. Okay, well.
እሺ አባን ጀቹን አባን ረጋባው አርጊኔ እኒ ረጋባው አርጊኔ አመ ጴጥሮስ ዋን ረጋባ ሲታሙ ኢሱ ዋቀ ጀዴ እሺ ኤርጋ ጴጥሮስ ለመፋ በቆና ተኮለኮስ ተኮሃንገ ለማታ ከነጀ አኒ ስምዖን ጴጥሮስ ኢየሱስ ክርስቶስ ሆጀታ ኤርገማቴ ወረ ከራቀ ጀሊና ዋቀዮ ኬኛ ዳገ ዋቀዮ ኬኛ ፊ ፈይሳ ኬኛ ኢየሱስ ክርስቶስ ኤኙ ኬኝ ዋቀዮ ኬኛ ፊ ፈይሳ ኬኝ ዋቀዮ ኬኛ ፈይሳ ኬኝ ቃብ እሺ ወንጌል ዮሐንስ በቆና ቶኮ ለኮብሰ ቶኮ ሃንገ ሰዲት ካንጅሩስ ካና አይደለም ክርስቲያን ዲሲ ሙስሊም እንድኑም በከካን ሰገሊች ዋኑንዱረ ጀልቀበት ቱሬ ሰገሊች ዋቀዮን ብረ ቱሬ ሰገሊች ኢሳዩ ዋቀዮን ቱሬ ኢኒ ኩን ጀልቀቡሞ ጀልቀቤ ዋቀዮን ብረ ቱሬ ወንቱንዱኑ ኢሳንተ የጀሪዱበት ኢኒ ኩን ለሙረት ሪባትን ሊረት አደባሱ እንደኔት አፋን ግሪኪቲን ኤን አርሄ ሄን ሆሎጎስ ካይ ሆሎጎስ ሄን ፕሮስቶንቲዮን ካይቲዮስ ሄን ሆሎጎስ ገ ሎጎስ ከንጀዱ ኩን ዱቢ አፋን ነማቲሚት ኤግዚስተንሲ ከንቀቡ ፊ ኤኙማ ከንቀቡ ተኤ በረበራን ጅራታ አከተኤ ንዱበታ የሮ ጀልቀባት ዱቢ ከን ፈየደም ሄራክሊቴሲዳ አከደሞሞ ስኮላሪዮት ሲፊዱ እንደንዳ ሎጎስ ከንጀዱ ከነረት ኢታንሲኑ ዮሐንስ ዋን ብራማጀን ኤርጋ ዮሐንስ ይስተኮፋ በቆና ሸለኮብሰ ጅጀመረቲ አከነ ጀዴ ዱበት ኢልሚ ዋቀዮ ዱፌራ ዱፌ ኢሰ ዱጋ ሰና በሩዳፍ ሁበና አከኑፍ ከነ ኑይ ቤክና ኑይ ኢሰ ዱጋ ሰና ቤኬሳ ኢልሚ ኢሳ ኢየሱስ ክርስቶስ ኬሰ ንጅራጀ እሺ አከነ ጀዴ ታንሴ ዋቀዮን ኢኒ ዱጋን ጅሬኝ በረበራስ ኢሰ ካናደ ጀዴ ኩና አፋና ማሪፋት ድረስ ያዲብ ዋንካድ የእግዚአብሔር ልጅ እንደመጣ እውነተኛ ሆኖ እናውቅ ዘንድ ልቦናን እንደሰጠን እናውቃለን። እውነተኛ በሆነ በእርሱ አለን። እርሱም ልጁ ኢየሱስ ክርስቶስ ነው። እርሱ እውነተኛ አምላክና የዘላለም ሕይወት ነው። እሱ ምንድነው? እውነተኛ አምላክና የዘላለም ነው ይሁን ነው ኩነ እንግሊዝ ፍለ በቃ ሰዲን ፉሲ ካየ ኦገስቲን ኦፍ ሂፖን ተፍሲራ ለሙ የበርባዲስ እረሲ ዴብሴ ሲፊዱ እንደንዳ አባው ጂን ኢሰቂተ ሲስታሲ ሱሳና አመለ ቶኮ ዋቀዮ ጂን ቀበ ጀዴ ዮሂሙ ሰብስታንስን ኢሳ ዋቀዮ ቂጣ ጀዴ ዮካውት ሁሌ ሉቂሲ ከነ ፈየደሜ ኩን ዋቀዮ ወጂን ቂጣ ተውሳ ሙድሰ ጀዴ ካየር ኦገስቲን ኦፍ ሂፖ ማልጅቶ ከተ ለሙ ነጋ ፈተረ ዴቪ ሲረሲ ዴቪያ እሺ ሮሜ በቆና ሰገል ለኮብሰ ሸንረ ጳውሎስ አከነጀ አቦቲን ቆሞ ኢሳኒክቲ እሺ አከ ፎኒቲን አከ ፊሩማ ፎኒቲኒስ ክርስቶስ ቆሞ ከነኬሳ ዱፌ ዋቀዮን እንሁንዱማ ገራገራ በረበራን ሃገለተው ፈሙጀ እሺ አማሪፊያ ከነጀ አባቶች ለነሱ ናቸውና ከእነርሱም ክርስቶስ በስጋ መጣ እርሱም ከሁሉ በላይ ሆኖ ለዘላለም የተባረከ አምላክ ነው አሜን ለዘላለም በስጋ የመጣ ነው ግን ለዘላለም የተባረከ አምላክ ነው ኦኬ እሺ ቲቶ በቆና ለም ጳውሎስ ያመለው አንጀ ለገ ቲቶ በቆና ለም ለኮብሳ ኩደቶ ኮራ ከነጀ እሺ ዋቀዮ አያነ ኢሳ ነመ ሁንዱማ ፈይሱ ከኑ ሙልሴራ አያኒ ዋቀዮ ኩኒ ኑይ ዋቀዮ መሌ ጅራቹ ከጀላ ብየለፋ ኢራ ሐማስ ገኔ በረከነ ኬሳ ኦፍ ቀበኔ ቀጀሊናን ነሞተ ዋቀዮ ታኔ አከ ጅራኑፍ ጎርሳ አከ ገራገራቲ ኑዴቢሳ አቹማኒስ አብዲ ኬኝ ኢሳ ኤቢፈማፊ ኡልፊነ ኢሳ ዴቢኤ ሙለቱ ሰና ኢሳ ዴቢኡ ሰና ኢትን ኤገና inni mul'achuuf jiru kunis Yesus Kristos inni waaqayyoo keenya guddicha inni deebi'ee dhufee nuni waaqayyoo keenya guddicha fi fayyisaa keenyas kun waa'ee waaqayyoo guddicha kan jedhuu fi gooftaa kan jedhus waa'ee Kristos ta'uu isaa seerluga afaanii akkana jedhee hin kaa maqaan walitti aanee dhufee garuu definite article yookiin afaan ingilifaatiin zajen
afaan Giriikiitiin immoo too jennu kun afoo tokkorra dhufee achiin booda kaa yookiin naan immoo fi kan jedhu wal qabatee walitti dhufe waa'ee qaama tokkoo dubbataa jedha. እና ቶሜጋሎስ ቴዎስ ካይ ሶቴሮስ ሄሞስ ኢየሱስ ክርስቶስ ጀዴካ ለቹ ክርስቶስ ይዳፍ አከተ እንዱበታ ደቂቃ ኮፊታ ዴራ ገለቶም ቴንክ ዩ ደቂቃ ከየናፍ ቀቤ ደቂቃ ከየና ቀቤ የሮ ቀብድ ነጥም እሺ ጀመርክ ጀልጋቤር ኤጋ ከበጀምቱ ታው ደግፈቶተ ከኛ ወንኒ ያሳጥሩ ሁሉ በመረጃ እንደገና ላስ እሺ ጀመርክ እንዴ አልነገርከኝም ከደና ጀመረ እየጠበቅኩ እኮ ነው ሶሪ እሺ ቀጥለው እንደገና ጀምራለሁ ኦኬ ንገረኝ ቀጥለው ኤጋ ወኒ ነመ ሁንዱማ ዱበታው ለሁንዱማ መታ ከሰራጋዳ ሁንደ ይሮን ዳው ደገፈዳ ኢየሱስ ክርስቶስ ዋቀዮ ጎቹ ሚቲቲ ሽታን ሳንጅሩ ዋነ ነማሳ ኦለራ ይችሉ ተቆፋ ከኒ ዱበቴ ኢሳያስ ሰገል ጀሃር ይችሉ ኢሳያስ ሰገል ረቲ ሙጫን ኑፍ ደለቴ ራጀደ ኢልምስ ኑፍ ከነሜ ራጀደ ሙጫ ደለቴ ከን ከነሜ ኢልመ መለ ዋቀዮ ሚቲ ማል ጀደ መቃሳ ከሳቲ ዋቀዮ ጀባ ሂንደለታ ዋቀዮ ጀባ ምባል አልተገኘም ኢየሱስ ላይ በረዱማ ከሰቲ በረ ዮሴርም ዋቀዮ ጀባ ጀደ መንጅሩ ኢልመቱ ደለቴ ከናፉ ኢልመ ደከን ደለቴ መለ ዋቀዮ ሚቲ ዋቀዮን ደለቱ ኢልመቱ ደለቴ ዋንቴፍ ይሄኛው አይመለከተንም ሁለተኛ ኢየሱስ ክርስቶስ ጎፍታ ደጀዳሜ ጅራ ጀደ ከነኒ ዱባቴቹ ጎፍታ ደጀዳሜ ጅራ ከነኒ ጀደ ኢየሱስ ክርስቶስ ጎፍታ ተውሳ ዮሐንስ ወንጌል ቁጥር 3 ከን ጅሩ ዳይቹ ዳ አከስታናኒ ጎፍቱማን ኢየሱስ ክርስቶስ ሚቲ ጎፍቱማ ከን ቀቡ ነሞት ሄዱቱ ቀባ ፈከኛ ፊ ሴራው ማበቆና ዲግደሚ ሰደ ለኮሶ ሶዶ ዲግደሚ ቶርባ ለኮሶ ዶሚ ቶርባ ረቲ ማል ጀዳ ይስሐቅ እሞ ዴብሴ ኢሳውዳን ኩኖ አኒ ሲረቲ አቦማ ኢሳ ጎዴራ ጀድ አቦማ ሲጎዴራ ከን ጀዱ ረቲ አፋን እንግልፋቲ ዋቀዮ ሲጎዴራ ጎፍታ ሲጎዴ ጅራ ጀድ ይስሐቅ መልሶ ኢሳውን አለው እነሆ ጌታ አደረኩት ዋቀዮ ሲጎዴራ ጀዳ ጎፍታ ከንተ ኢየሱስ ቆፋሚት ከምብራ ዮሴፊን ዋቀዮ ጀዳሜራ ፈኪኛ ፊ ሴራው ማበቆና ፍቶ ሚሸል ለኮሶ ሰዴት ረቲ ማልጀራ አመስ አሪቲ ዳንጋራ አባኮቲ ኦልበይ ኢልመከ ዮሴፍ ዋቀዮ ጉቱማ ቢየ ግብጥ ረቲ ጎፍታ አዶን ጎፍታ የቹን አዶን ጀዳ በከ ከነረቲ ጎፍታ ስቶክቻ ከንታኔ አዶን ጀዳ ከነ ኢየሱስንስ ከናኔ ሮሮኩቱን አርጊቱ አዶን ጀዳ አፋን ግሪኪንሳ አዶን ነጎዴራ ከናፍ ሂንቱሪና አነበረ ኮቱ ጀዴር አዶን ጀቹን አዶናይ ሚቲ ከነ ኢየሱስ ፋነስ ነገር ከናፉ ጎፍታ ከን ጀዳ ባኤቱ ጀዳ ጎፍቱማ ረንከቲ ሆጀር ገመታ በቆና ድግደም ለማ በቆና ለማ ለኮ ሶዶም ይጃረቲ ኢየሱስ ክርስቶስን ጎፍታ ከን ታይሰ ከን ብራዳ ማል ጀዳ ኤጋ ዋቀዮ ኢየሱስ ኢሳይስ ሙከ ረቲ ፈንፍተን ከነ ጎፍታ ዳፊ መሲ አከ ጎዴ ማል እስራኤሎን ሁንዲኑ ኡቱ ሂን መሚን ሀቤ ከኔድ ጎፍታ ከን ታይሰ ነመ ብራቲ አኩማ ኩኖ ያዕቆብ ዮሴፍ ጎፍታ ታን ኢሳስ ጎፍታ ታይሰ ማለ ኢየሱስ ክርስቶስ ጎፍታ ከን ብራዳ ሂን ቀቡ ጀቹዳ ከብራዳ ሴሮማ በቆና ቁረ ሰደ ለኮሳ ኩደ ለመረት ማል ጀዳ ሳራም በልቧ እንደ ስትል ሳቀች አከዘት ኮልፍቴ ካረጆ በኋላ በእውነት ፍተውትን ይሁንልኛል ጌታም ፈጽሞ ሸምግሏል አባ መናሲቲን ጎፍታ ኮጀቴ ዱበቴቲ ጀቹዳ አባ መናይቲ ሺቲን ከብራ ሆጀር ገመታ በቆና ቁረጃ ለኮፍሳ ዲግደሚ ሰገል ረቲ አከነ ጀዳ ኢኒ መነ ሂዳ ኤጉሱን ጀዳ የሮ ጳውሎስ ነምቺ መነ ሂዳ ኤጉ ቶኮ ጳውሎስ በር ጳውሎስ ከሰቲ ማጀደ ጳውሎስ ፊ ኢሳይሲን ጎፍታ ኮ ጀራን ጀዴ ዋሜ ማጀደ ኢንስ መነ ሂዳ ኤጉሱን ኢብሳ ዋመቴ ኦልፊጌ ሮጳሚ ለጳውሎስ ቲፊ ስላሲ ትኩፌ ስላሲ ጳውሎስ ትኩፌ gadis isaan baase ani akkam fayyuuf maal gochuu anaaf wayya gooftolii koo jedhee kadhate eenyu Phaawulosii fi Saalaasin kadhate jechuudha jara kana maaliin gooftolii koo jedhe gooftaa jechuun waaqayyo naman godhu jechuudha kan biraa Milkiyaas boqonnaa 3 lakkoofsa 1 irraati jalqabe kan dubbate jechuudha Milkiyaas boqonnaa 3 lakkoofsa 1 irraati baase kan inni dubbate cirraashuma Yesuusummaa gooftummaa waaqayyo dheedhan agarsiisu maaliif jennaani achirratti kan inni dubbatu adoon jedha jechuudha adoon jedha አዶን ጀቹን ሞ ጎፍታምት አዶናይኒፍ አዶን ገርገሪ አዶናይን ዋቀዮ ፊዳ አዶን ሞ ከንብራቲ ፊ ፈከኛ ፊ መላእክቶታቲ ዋቀዮ ጀደሜራ ዋቀዮ ኤሎሂም ጀደመኒ ጅራን እንኳን አዶሚቲ ኤሎሂም ጀደመኒ ጅራን ኤሰቲ ጀደመናን ፋርፈና በቆና ሰደ ለኮፍሰሽን ኢረቲ ማል ጀዳም አፋን ኦሮሚፋቲን ስሪን ባሬፈምነ አፋን
Ingiliffaatiin ilaaluu danda'a, yoo barbaade afaan Giriikiitiin ilaaluu danda'a. Maal jedha? And with glory the angels Elohim jedhe. Qinnifii keessa kaa'e Elohim. Garuu afaan Giriikii qinnifii keessa hin keenye. Elohim jechuun Waaqayyo jedhee kaa'e. Eenyuun? Ergamoota Waaqayyo jedhameera. Kanaafuu Waaqayyo jara hin jechisiisu jechuudha. Kabira maal jedha? Faarfannaa 138 tokko irratti akkana jedha. Ani garaa koo guutuudhaan galata siif nan galcha yaa Waaqayyo Waaqayyolii duratti jajuu kee nan faarfadhaa jedhe. Asitti maal jedhe? Ani garaa koo guutuudhaan galata siif nan galcha yaa Waaqayyo Waaqayyolii durattis jedhe. Waaqayyolii duratti asitti kan jedhe Adoon jedhe jechuudha. Yesuus Kiristoosiin bakka inni lafa irratti Adooniidha malee Waaqayyo miti jechuudha. Kan biraa daanyoliidhaan maal jedhama? Waaqayyo jedhamaniiru. Hattuun sun yoo argamuudhaa baatee jedhani nama hate sana yoo argamuudhaa baate hattuun sun abbaan manichaa imaanaa ollaa isaa sanitti harka isaa hin buufne yoo ta'e gara Waaqayyootti haa dhiyaatu. Gara Waaqayyootti haa dhiyaatu kan jedhu wada daanyaa yiqrab jedha. Elohim jedha afaan Giriikii isaa. Kanaafuu daanyoliidhaan Waaqayyo jedhamanii jirani. Waaqayyo waan jedhamaniif jarri Waaqayyo kadhataman sana jechuudha miti jechuudha. Kan biraa firdi kan faradudha jette Yesuus Kiristoos. Firdi sana kan naa kenne eenyu jedhe ofii keeyyuu dubbiste. Firdi sana abbaatu naaf kenne. Firdiin abbaan kenne naafin sila ofiiyyuu hin qabu kan namaaf kenne kan namni biraa faradi jedhe noo faradi itti sookee waan tokkodhaa miti jechuudha. Firdi kaameraatti qabi bilbila kee kaameraatti qabi bilbilatti qabi. Kanaafuu firdii kan akka faradu naa kenne eenyu Waaqayyo naa kenne Waaqayyo firdii kenneef ta'a inni Waaqayyo miti jechuudha. Tole inni Waaqayyo miti jechuudha. Maqaa kootiin kan kadhattan ani isiniif hin taa'isaadha. Maqaa kootiin kan kadhattan malee anaa yoo na kadhattan hin jenne na kadhadhaa hin jenne Yesuus. Inyaa koo isa kadhachuu fi maqaa isaa isa kadhachuu ammaalaajii moo kun laayaan ammaalaajii jechuudha maqaa kootiin kan kadhattan annan godhachuun isin maqaa kootiin na kadhannaan ani moo dhaqeen isinii taa'isaa Waaqayyo bira isinii dhaqa ammaalaajii moo hunuun akkuma Roomee keessatti dubbatamee jiru jechuudha. Ammalaajiidha kadhataadha gidduu Waaqayyoof nama dhaabbate kan kadhatu malee Waaqayyoon anaan na kadhadhaa hin jenneen jechuudha. Bakka kamittuu nan argama kan jedheedha Yesuus Kiristoos bakka kamittuu nan argamaadha. Lakki Yesuus takka bakka kamittuu argameen beeku yeroo lubbuu isaatiin jiraatutti yeroo iddoo kana jiru iddoo kana moo hin jiru yeroo as jiru as immoo hin jiru jechuudha Yesuus Kiristoos malee bakka kamittuu argamee asittis bakka hundaatti hin argamne. Kanaafidha bakka maxinoo sana nan dhufa isin deemaa jedhee wanni inni bakka maxinoo guyyaa maxinoo sana irbaata nyaachuudhaaf jedhe kootti waliin deemnaan ani yeroo koon keenya nan dhufa deemaadhaan otoo achi jiraate maal gochaa nan dhufa deemaadhaan hin jedhuuni ture. Kanaafuu Yesuus bakka hundatti hin argamu bakka hundatti argame nan dhufa deemaan jedhuun ture. Ishi kan biraa abbaa dhiifamaatii jedhe kan biraa abbaa dhiifamaatii Yesuus Kiristoos. Abbaa dhiifamaa wanni inni ta'e tokko hin jiru Yesuus Kiristoos. Wanti inni dhiifama kennu tokko hin jiru. Wanni inni dhiifama kennu akka inni cubbuu namootaa dhiisu isaaf kennamee jira jechuudha. Cubbuu dhiisuu kan jedhamee dubbatame waa'ee cubbuu dhiisuu irratti Maarqos Wongeel irratti maal jedhe ilma namaatiif cubbuu dhiisuun akka isaaf aangoon kenname beekaayyuu jedhe cubbuu dhiisuutu isaaf kenname malee waan biraa wanni isaaf kenname tokko hin jiru jechuudha. Ishi kan biraa gooftummaa Yesuus Kiristoosiin waan golbiisa keessaa gooftummaa Yesuus Kiristoosiin agarsiisuudhaaf jecha maal jedhe ani gooftaa sanbataati jedhamee jira guyyaa sanbataati jedhamee jira. Maarqos Wongeel boqonnaa 2:23-26 dubbistee jirta. Ilmi namaa sanbata irratti gooftaadha hin jedhamne ilmi namaayyuu namoonni warra achi jiranu jaratu sanbataaf gooftaadha jedhaman malee Yesuus qofaa miti bar. እነዛ ሰዎችም ጀረቱ ሰንበታፍ ጎፍታደ ጀነመ ኢየሱስ ክርስቶስ ቆፋ ሚቲ ሰንበታፍ ጎፍታደ መለሲፍ ጎፍታን ታኔ በነገራችን ላይ ጉያ ሰንበታ ሚቲ አቲ ጉያ ሰንበታቴ ኢሲነመዳ ነማፍ ጎፍታ ዋቀዩማ ነማፍቴ መሌ ጉያ ሰንበታቴ ጎፍታቴ ባይሆን አይገርመንም ገሩቱ መቴዩ ወሪ ብራዩ ጎፍታ ጀደመኒሩ ሲንጀቹ በርባዴተኒኒ ተምራ ሙለታ ዲግደሚ ለመለኮፍሳ Meeqarratti kan dubbate alfaa fi omeegaa kan jedhu Yesuus Kiristoos alfaa fi omeegaa jedhe abadan Yesuus Kiristoos alfaanna omeegaa altabaalem alfaanna omeegaa altabaalem maaliif jennaani alfaanna omeegaa kan jedhame kan biraati fakkeenyaaf alfaaf omeegaa kan jedhame Yohaannis raayii mul'ate Yohaannis boqonnaa tokko lakkoofsa tokko kaastee yookaan lakkoofsa afurii kaastee gaafa dubbiste inni alfaaf omeegaa jedhame eenyu jennaan akkas jechuudhaan nutti hima alfaa omeegaa jedhame ani Yohaannis waldoota kiristaanaa torban kutaa biyya kiristaanaa torban kutaa biyya Asiyaa keessa jiraataniif kana caafuu kootti ayyaana nagaanis Waaqayyo isa jiru isa ture isa dhufuuf jiru bira hafuurota torban teessoo isaa dura jiran bira Yesuus Kiristoos biras isniif haa ta'u jedhe afaan Ingiliffaa fi afaan Giriikii keessatti kiyaa jedha maal jedhe Waaqayyo isa jiru isa ture isa dhufuuf jiru bira kiyaa jedha fi jechuudha hafuurota torban teessoo dura jiran bira kiyaa way dammoo fi way dammoo innaa jechuudha.
ኢየሱስ ክርስቶስifis ለኢየሱስ ክርስቶስም jedheet kan inni dubbatu. Kanaaf sadanuu qoba kan afaan Giriikii keessatti baaseen agarsiisuu danda'a, baaseen isaa agarsiisuu danda'a. Kanaafuuti Waaqayyo inni dhufuuf jiruuf inni Alfaa fi Omeegaa jedhame sun eenyu jennaan inni dhufuuf jiru Iyesuus osoo hin taane Waaqayyo isa teessoorra taa'u sana jechuudha. Teessoorra inni taa'u sun immoo eenyu akka ta'e sin agarsiisa yeroon bira ga'e jechuudha. Haa ta'uti maal jedhee inni teessoorra taa'u isa miti kan hundumaa danda'u isa miti kan hundumaa danda'u Waaqayyo isa abbaate jechuudha. Fakkeenyaaf Seeroma boqonnaa 48 lakkoofsa 3 irra ilaaluu dandeessa hundumaa kan danda'u jechuudha. Sa'aatii akkanatti hin dhumnee fi Yesuus immoo waa gochuu kan dandeenyu Yohaannis Wongeel boqonnaa 5 lakkoofsa 30 arguu dandeenya. Agartee Alfaa fi Omeegaan eenyureeyyuu jennaan achumatti lakkoofsa 8 irratti maal jedhaa? Inni Alfaa fi Omeegaan ana jedhu ani isa waa hundumaa danda'u waa hunda gochuudhaa danda'u Alfaa fi Omeegaan ana jedhee lakkoofsa 8 irratti dubbata. Yesuus waa hundumaa gochuu hin danda'u. Kan barabaraan jiraatu miti Yesuus kan jiraatu illee miti Alfaa na Omeegaa Yesuus አይደለም ጭራሽ Yesuus faana wali hin argatu jechuudha Alfaa fi Omeegaa sinii galee wali hin argatu. Eshi kan biraa lakkoofsa 21 irratti kan inni dubbate jechuudha. Lakkoofsa 21 irratti kan inni dubbate maal jedhee inni teessicharra taa'uu jedhe. Inni teessoorra taa'u eenyu jennaani inni teessoorra taa'u Waaqayyo abbaadha malee Yesuus miti. Waaqayyo abbaadha malee Yesuus miti. Maal jedha? Fakkeenyaaf Yohaannis Raaj ምዕራፍ 5 ላይ ከሽማግሌዎችም አንዱ ጃርሶታ ከሳኒ ቶኮ አታልቅስ እነሆ ከይሁዳ ነገድ የሆነ አንበሳ እርሱም የዳዊት ስር መጽሐፉን ይዘረጋል ጀደ መጽሐፈ ሰነ ከንቦሂኒቲ መጽሐፈ ሰነ ከንድሪሱ ኤኙ ረጀናን ወረ ሌንጫ ወረ ይሁዶታ ከሳ ከንቴዳ ጀደን አግፈዳ ስሬቲ ሰምቦደው ሰባቱን ማተምም ይፈታ ዘንድ ድል ነስቷል አለኝ። ማተም irratti rukutame torba akka banuufi mo'atee jira jedhe eenyutu inni sanyii Daawit keessaa sanyii Yihudaa keessaatti leencichi bahu jechuudha. Sanboodde maargoo lakkoofsa irratti በዙፋኑና በአራቱ አንበሶች teessoo sanaa fi አንበሶota afur leencota afur gidduu sana መካከል ከሽማግሌዎች መካከል ጃርሶታ ወለካስ የታረደ በግ እንደታረደ በግ jechuun akka hoolaa qalame kan fakkaatu qomo ayyoo dhaabbateen argeen ilaal. Isa teessoorra taa'uu fi jaarsota gidduu fi warra kaan gidduu kan jireenyu kan hoolaa qalamu fakkaatu jira jedhe. Inni eenyudha? Yesuus hoolaa qalamu kan fakkaatu. Inni teessoorra hin jiru. Eessa jira? Gidduu teessoof gidduu jaarsotaa jira jechuudha. Sanbooddee maal jedhe? Achi dhaabbateen argee jedhe. Sabaattum qandoች ሰባት አይኖች ነበሩት. warri torban sun immoo gaanfa torba qabu ture jedhe warri torban sun jechuudha. እርሱም ወደ ምድር ሁሉ የተላኩ የእግዚአብሔር መናፍስት ናቸው jedhe. warri ergaman ergamoota torbadha jedhe laal. Kanaaf yoonyu Yesuus hafe inni teessoorra taa'afe itti aansee lakkoofsa torbarratti maal jedhe maxxitoom jedhe eenyutu baguu maxxitoo hoolaan sun dhufee maal godhe dhufee በዙፋኑ ላይ ከተቀመጠ isa teessoorra taa'ee jiru sanaaf kan teessoorra taa'ee jiru Waaqayyoodha Yesuus hoolichadha dhufee maal godhe በዙፋኑ ላይ ከተቀመጠ ከዛ ከቀኝ እጁ መጽሐፉን ወሰደ isa teessoorra taa'urraati Yesuus dhufee maal godhe መጽሐፍ harkaa fuudhee jedhe. Kanaaf inni Yohaannis Raaj boqonnaa 21 inni teessoorra taa'u ani Alfaa fi Omeegaadha Waaqayyo ofiin jedhe kan jedhu Yesuus miti inni teessoorra taa'aa jiru eenyure Waaqayyo abbaa isin jettan sanatu taa'e Yesuus immoo isa teessoo sana bira dhaabbataa jiru hoolicha isa dhufee isa teessoorra jiru sanatti matsaaficha fuudheedha malee Yesuus Kiristoos miti jechuudha. Kabiraati Ibroota boqonnaa 1 lakkoofsa 9 irratti Waaqayyo ofiin jedheeraadha. Ibroota namni tsaafeen beekamu Ibroota tsaafame kana iyyuu isa hatanii beektu faarfannaa boqonnaa 45 lakkoofsa 6 hatamee fideeti wanni keessa waraabbii keessa kaamee fidamee as kaa'ame malee la Yesuus Kiristoos miti Waaqayyo kan jedhame. Faarfannaa boqonnaa 45 lakkoofsa 6 fidamee Waaqayyo kan jedhame chirraatti fidee kan kaa'ame malee Yesuus Kiristoos miti jechuu kan dubbate. Tole utuma Yesuus dubbatee dhame iyyuu Ibroota boqonnaa 1 lakkoofsa 1 irratti maal jedha bara durii karaa nabiyootaatiin ergaa koo dabarsataa ture har'a immoo karaa ilma kootiin dabarfadha jedhee afaan isaatiin dubbataa ture jechuudha. Waliigalee kanaafuuti Yesuus Kiristoos ilaallatu namni Ibroota tsaafe aqee faarfannaa keessaa fidee as keessa duq godhee isiniif kaa'e malee Yesuus Kiristoos Waaqayyo miti jechuudha. Kan biraa Phexros Waaqa jedhee jedhe. Phexros Waaqayyo bakka jedhe irratti Adoon jedha. Adonai jedhu gooftaa kan jedhu Adoon akkuma warri kaan Waaqayyo jedhamani Waaqayyo jedha malee wanni miti. Kabira Yohaannis tokko kan yeroo hundumaatti wanni jechaaru jalqaba sagalee ture sagalee Waaqayyo bira ture sagalichis Waaqayyo ture ilaal. Lakkoofsa irratti sagalichi wanta hundumaa isaan ta'e malee wanti ta'e tokko hin jiru. Lakkoofsa 10 irratti ሁሉም በእርሱ ሆነ isa jedhu sun eenyu jennaan sagaleen sun maal ta'e foon uffatee gidduutti argameedha. Sagaleen foon uffatee gidduutti argame sun Waaqayyo foon uffatee gidduutti argame jechaadha. Yesuus miti inni waa'ee sagalee haasa'aa jira.
Lakki waaqayyo sagalee uffatee argame jennaan sagaleen akkamitti akka namate booddeer nu agarsiise rogaafif deebiidha jechuudha. Yaasayina. Kan biraa Roomee boqonnaa 9 lakkoofsa irratti በጣም የሚያስቅና የሚገርም ነው. ሸከናቱን ደብሲ የሮን ኮቱነት ነው ባቴ Roomee boqonnaa 9 lakkoofsa 5 irra kan jiru jechuudha. Akkana jedha. Wanni inni fide baay'ee nama kolfisiisa. አባቶችም ለነርሱ ናቸው ከእነርሱም ክርስቶስ በስጋ መጣ እርሱም ከሁሉ በላይ ሆኖ የዘላለም የተባረከ አምላክ ነው። ኢየሱስ የተባረከ ከሁሉም በላይ የሆነ አይደለም። ማን ነው ታዲያ? አባቶችም የሚለው አብርሃምና ያዕቆብ የሞተው ለነርሱ ናቸው ከንጀር እስራኤሎታፍ ጀቹዳ ከእነርሱም ከደሞ ከአብርሃምና ከይስሐቅ የተላከ ኢየሱስ ክርስቶስ የተስፋ ቃል መሆኑን እየተናገረ ነው። ፈከኛ ጀቹዳ ማልጀራ በቆና ቁረሰዲ ለኮፍሰ ዲግደሚ ሰዲ ረቲ ማልጀራ ከዚህም ሰው ዘር እግዚአብሔር እንደ ተስፋ ቃሉ ለእስራኤል መድኃኒት እርሱም ኢየሱስ ላከ አከ አብደቺ ሰተ ወረ እስራኤል ወረታቲ ማል ኤርጌ ነብይ ኤርጌ ጀደ ኢሰስላ ዋዳ ጋላ ጅሩ ጀቹራ ሆሴ በቆና ኩዳ ለማ ለኮፍሰ ሰዲፊ አመሻኒት ጅሩ ማል ጀዳ ዮ እርሱም ከንጀሩ ኢየሱስ ጀደ በቃ ከነተ የኙ ፈከ ጀደ ኑቲ ማል ጀቹራ በማህፀን ውስጥ ወንድሙን በተረከዙ ያዘው በጎልማስነቱም ጊዜ ከአምላክ ጋር ታገለ ከመላእኩም ጋር ታግሎ አሸነፈ አለቀሰም ለመነው በቤቴል አገኘው በዚያም ከኛ ጋር ተናገረ ጀደ ለኮሰ ድረት እርሱም የሰራዊት አምላክ እግዚአብሔር ነው ጀደ እኙ ሰራዊት አምላክ ያዕቆብ ከመላእክት ፋነው ወሉ እንተ እርሱም ዋንጀደፍ ያዕቆብ ጀቹራ ስለዚህ ምዕራፍ 9 ቁጥር 5 ላይ እርሱም የተባለ ለኢየሱስ ነው ከተባለ እዚች ጋር ለያዕቆብ ነው ለማን ነው እርሱም የተባለ በመረጃ ታሰኘኛለህ በኋላ መልስና ጥያቄና መልስ ላይ ታመጣለህ ሰዓት ካለቀ አለቀ ካላለቀ ቀጥልበታለሁ ሰዓቱን በአግባቡ ተጠቀምኩ መስለኛል ቴንኪው አልቋል ካፋን እሺ ኦኬ እሺ see okay ደቂቃው ይጀመርና እንቀጥላለን ነው እሺ ኡስታዝ ፈርሃን ደደቢን ከንኪ ባይ ቶኮ ገራነ ኛታ ረጋናቲ የሮ ጀልቀባቲፍ ኢየሱስ ክርስቶስ ዋቃሚት የጩፍ ሞርሙፍ ደቂቃ ሰገሉን ደረፊት ቁርአን ከሰና ፊዴ አኒ ቁርአን ከሳ ኢንፉራዱዩ ወር አከማ ከተምበኩ because ቁርአን ከሰ ኢየሱስ ክርስቶስ ቁርአን ከሰ እንጅሩ ኢሳን ቁርአን ከሰ ጅሩ ፊ ኢየሱስ ክርስቶስ መጽሐፍ ቅዱስ ከሰ ጅሩ ገራገራዳ ፐርሰኒ ወሊት ዱፍነ መቃ ግዲ ወሊት ፊዳን ማለ ሆመታካ ወሊት ዱፍነ እና ዋን ካነሲ ሙዲሱ ይንደንዳና እሺ እን ጀልቀባ ዋይ ኡልፍ አከሚታከ ኡልፋዬ ዋወል ፈካቱን ቀበጀ ደሜ ያዳም እሺ እኒስ ማልን ሀፉረ ቁልቁሉዳን ከንጀ ሀፉረ ቁልቁሉ ከንጀደም ኑብረቲ ቃሞሌ ሰዳን ኬሳ ኢሳ አባ ኢልማ ሀፉረ ቁልቁሉ ቃመ ሰዳን ኬሳ ኢሳን እስምብረት ሀፉረ ከንጀደሜ መንፈሳችን ጅብሪል ጀዳም መንፈስ ከሄደም እስምብረት ጅብሪል ኑብረት መንፈስ ቅዱስ ይገና ደሞ ቃሞሌ ስላሴ ኬሳ ኢሰተኮል ከናፉ ጋራጋር ወንት ኩል inni jibril man kunu ho enyo jadamne jibrilin kun isa rasulat tile ka ergame muhammad tile ka ergame jibril makane yote jibril makanat muhammad if maryam tile duf muhammad tigafa dufu inni kun abba sagale bilbila yote abban sagale bilbila sunimo sagale setan akate hadis ni dubata wante fi kanafu inni aka kristiyanat stop yala reason that askomallo yala reason that askomallo yala reason that ሬሳችን ስለ ነብዩ መሐመድ አይደለም ሬሳችን ስለ ኢየሱስ ክርስቶስ ነው አይ ወንድነት በኢየሱስ ክርስቶስ ታሳይ ያለ ሬሳ አትውጣ ሬሲ ከራም በይ ስለ ነብዩ መሐመድ እንዳትውጣ ወይ ነብዩ መሐመድ ምት ቀጥል ና ከታይሜ አልወጣው ቆይ እሺ እኔ ስለ መሐመድ አለም ያወራሉት መሐመድና ማርያም ጋር የተላከው ተመሳሳይ ጅብሪል ለማለት ነው እንጂ ስለ መሐመድ አላወራው ሁለተኛ እናትየው ናት እኛ ጋር ከዳዊት ወገን የሆነች ከዳዊት ዘር ነገድ የሆነች ከይሁዳ ነገድ የሆነች የዮሴፍ
እጮኛ የነበረች ታጭታ የነበረች ማርያም ስትሆን እነሱ ጋር ያለችው ቁርአኑ ላይ ያለችው የሃሮን እህት ማርያም ናት። የሃሮን እህት ማርያም ደግሞ የምትገኘው በዘጸአት መጽሐፍ ላይ ያለች ሲሆን በሁለቱ ማርያም መካከል የ1400 ዓመት ልዩነት ያለው ሲሆን ቁርአን ይህንን ያላስተዋለ በመሆኑ ካለማስተዋልም በላይ ደግሞ ከኖስቲሳውያን መጽሐፍ የተወሰነው ሃራን ገዋይታ የሚባል የኖስቲሳውያን ሴክት አለ። ይሄኛውን ሴክት በመጽሐፋቸው ላይ ያስቀምጧልና ከዚህ መጽሐፍ የተኮረጀ ነው። ከእውነተኛው መጽሐፍ የተኮረጀ ስለመሰላቸው ወስደው የቁርአኑ ስለከተቱት ነው። ስለዚህ አንድ አይደሉም። እናትየውም በኢምራን ምዕራፍ 3 ቁጥር 49 ላይ ወፍ ሰራ ከዛ ወፏን ለቀቃት ምናምን የሚባለው ከቶማስ ወንጌል ምዕራፍ 2 ቁጥር 7 ከ2 እስከ 7 የተወሰደ ሲሆን ይሄኛም ከአዋልድ መጽሐፍ የተወሰደ ነው። ከእውነተኛ ምንጭ የተገኘ ስላይደለ ይሄንንም እንደ ስተት አይተን እናልፈዋለን በብረት። ሌላው መጠሪያ ስሙ ነው። ሌላ መጠሪያ ስሙ ሲያነሳ የነበረው እኛ ጋር ቃል ነው የሚለው በመጀመሪያ ቃል ነበረ ሲል ኤንአርሄ ሄን ሆሎጎስ ሎጎስ ነው። እኛ ጋር ንግግር ማለት እንዲህ ስፒች የቾን ዱብ የቾን ሬማ የቾን ግን በከነት ኢየሱስ ክርስቶስ ይዳፍ ዮኦሉ ሬማ ሶንታይ ሎጎስ ይደከዶል ኢየሱስ እንሞ ማሉማ ከንቀቡል እስም ብረትሞ አኩማቱ ቀረ ሂማ ቱርቴ ጀቸ ረቢቲን ከኡመሜ ከናፉ ወልትን ኑፍኑዩ ቁርአን ከሰ ኢየሱስ እንጅሩ ፊ መጽሐፍ ቅዱስ ከሰ እንጅሩ ወልትን ኑፍ ከናፉ እኒ ጀልቀባ አከኗን ረከቴ መሌ ቁርአን ከሰ ረጋፊ ዱከሚዩ ኢየሱስ ይከኛ በካምቡ እሺ ጋራ ቀረዋና ቲካስቴት ታዱፉ እሺ ከናፉ ገራገሩማ ኢየሱስ ክርስቶስ ይፊ ገራገሩማ ኢየሱስ ክርስቶስ ይፊ ማርያም ኢሳፊ ኢየሱስ ክርስቶስ ይዋደባፍኔ ዋን ቃም አዳዳ ዱበታር ይወቴ ከናፉ ወንቲ ንዱበታር ወይ ኢየሱስ ክርስቶስ መጽሐፍ ቅዱስ ይከሰ ጅሩ እኒ ቁርአን ከሰት ኢብሰም ክርስትና በካምቡዩ እኒሱን እና ደራሲ መቁርአን አሰንቱ ኢላላ ታይቾ ዳውንት ኩን እሺ ኢልመዲስ ከንጀኒ ማል ጀነ እንግዲህ ኢልሚኑ ከነ ሙጫኑ ዳለ ኢልሚኑ ከነ ሙጫኑ ዳለ ተረደ መቃኒሳ ማል ጀነምና ድንቂ ጎርሳ ድንቂ አባ ጀባል ዋቃ በራበራት ጀደሜ ከንጋ ዋቀዮ ወደ ጀደሜ ከንጀደንሱን እና ጋፋ ደለቱ መቃኒሳ ዋቀዮ ጀደሜ ሃዋ መሙፊ ኤገማራ ኖ ሚት ከናፉ መቃን ከም በአሩፍ መቃ ማሊ ሳቲፍ መቃን ከም በአሩፍ ነሙማ ይሳቲፍ ኢየሱስ ክርስቶስ ጋፋ ለፈረጅራቱ ነሙማ ይሳዋ ከነን በኖ ኢየሱስ ክርስቶስ ነሙማ ኢሳ ከነ ከሰቶ ማልቱ ጅራ ጉቱማ ዋቀዩ ማጀር ቆላሲያስ በቆና ላምላኮስ ሰገል ረቲ ጉቱማ ዋቀዩማ ነሙማ ኢሳ ከሰት ሙለቴ ጅራታ ዋንጀዶፍ ከናፉ ኑቲ ከናርጊም ማርያም ኢሌ ከናርጊቱ ነሞን ኢሌ መቃ ከናን ከዋመን ነሙማ ከን ነሙማን ኩን ማሎፍ ከሳ ቀባዮ ጀለሞ ነሙማን ኩን ዋቁማ ኦፍ ከሳ ቀባል እኔ ፊልጵስዩስ በቆና ለም ለኮብሳ ጀሃረቲ እኒ አባ ወጅን ቂጣ ተኤዮ ሶጅሩ ቢፋ አባይ ሳቲን ቂጣ ወልታሲሱ ሰንጀ ቢፋ ከንጀሩ ሰነ በከስቴ ሞርፌ ጀዴት ከንካይ ዮኪናን ሞ አፋን እንግሊፋን ሼፕ ከንጀሩ ከነ ከንካይ ሞርፌ ዮኪናን ሼፕ ንጀዱ ኩን ወልፈካቲና ማሉማ ማለ ፉላ ወልፈካቹ ሚትዩ አሁን ፈከኛ አን ነም አቲስ ነሞኒ ኦፊ ወልፈካቱ ማሊዳን ወልፈካቱ ነሙማ ኢሳኒቲ ወልፈካቱ ቃማ ቀባኒ ማሉማ ቀባኒ ነምኒ ጀልዴ ሰንፈካቱ ነምኒ ቢኔን ሰንፈካቱ ነምኒ ዋን ብራን ፈካቱ ሼፒኒሳ ሞርፌኒሳ ነሙማዳ ከናፉ ሞርፌቾን ዋን ቶኮ ማሉማዳን ይሰፈካቹ ከናፉ ኢኒ አባዳን ሞርፌን ወልፈካታ ታናን ሞርፌን አባ ዋቁማ ዮቴ ኢኒስ ሞርፌኒሳ ዋቁማዳ ከናፉ ወልፈካቶቾን ላይክነስ ኦሶንታይን ሼፕ ዮኪና ደሞ ፎርም ከንጀሩ ሳነ ከሳፋ የደሜና ማሉማዳን አባዳን ቂጣ ይሰታሲሱ ሳነ ከኒዘልፍ ወንጌል ዮሐንስ በቆና ተኩላ ኮብሰ ኩላ ፈረድ ቃልም ሰጋነ ጀጭ ኩኒስ ፎንታ የጆዴዋኒ ሙፊ ኖት ነሙማ ኢሳን ዋከን ነሙማ ኢሳቲ ፊ ረጋቲና ፊ ዱንዱማ ገለቶም ፈራሃን አኑ ሁንዱማ ኢሳቱን ፉዳዳ ማፈና ነሙማ ኢሳዩን ፉዳኔ አኑ ክርስቲያና ሚቲ ዋቀዮ ፎኒን ዱፌ ጀዴ ዋን አመኑፍ ነሙማ ኢሳው ሶ ዋከቲን ዋቁማ ኢሳ ከናመን ከናፉ ተክሲያቲ ነመጀቴና ፊ ዱንዱማ ፉ ገለቶም ኦጂነራ ሳልጲስቴ ሲንጀላ ኦኬ
ilma namaa ofiin jedheera. Hindeera jenna. Kun adeelam inni nuun jennaabe ilma namaa garuu ilma waaqayyoo kan jedhu ho'eessa finnaadha malee ilma namaa namarraa dhalachuu isaatiin fooniin ilma namaati. Yesuus Kiristoos neecharii lama qabaachuu isaa indogongoriin yookiin immoo isan dagatini neecharii lama qaba. Akka namummaatiin ilma namaatis akka waaqummaatiin immoo ilma waaqayyooti. Annaa wangeela Yohaannis boqonnaa tokko lakkoofsa 18 irratti waaqayyoon kan arge tokko illee hin jiru. Isa mirga abbaa isaa jiru san isa ibse yoo jedhu monoginas theos jedheeti kana kaa'e. Monoginas jechuun mono jechuun tokko jechuun yoo ta'u ginas jechuun immoo sanyii yookiin immoo isa afaan Ingiliffaatiin jiini isa jennu kanaadha. So monoginas jechuun maalummaadhaan jiiniidhaan isa tokko ta'e eenyu wajjin abbaa wajjin monoginas theos. Monoginas theos. Kanaafu waaqayyo wajjin isa tokko ta'e inni dhalate kun maali? Abbaa wajjin maali? Tokkodha. Monoodha. Maaliin isaa? Jiiniin isaa monoginas. Enna afaan Giriikii qara akka dandeessu argeeraan ta'e in dubbista. Kaay kan jedhu kiyyaa jettee malee mishaadha bartaa. Eshi ilma Yesuus ilma deessii kan jedhame malee waaqayyoon deessee hin jedhame. Of course inni ilma namaa kan ta'e sun bar of keessaa waaqummaa ni qabaadha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 17 lakkoofsa 3 irratti isa waaqayyo isa dhugaa ta'e beekuun isa ergame Yesuus Kiristoosiin beekuunis jireenya bara baraatii jedha. Isa ati hojja kam kee jirtu abbaa jedhaa miti. Iyyayyuu አይደለም ታይሙን እሺ waaqayyo isa abbaa isa hojja kee daqiiqaa ቀጥል አይ ደቂቃ እየታየኝ አይደለም ብዬ ነው ቀጥል ከናፉ እሺ አስቢረቲ waaqayyoon abbaa isa hojja jiru jedhee unique isa godheera bakkanatti waaqayyo abbaa isa hojja jiru jedhameera. Yihuudaa boqonnaa tokko lakkoofsa 3 irratti Yesuus Kiristoosiidhaan isa hojja isaa jiru jedhamee himameera. Okay. Kanaafuu bakka sitti Yesuus isa hojja jiru jedhee waa'ee Yesuus yoo dubbatu abbaan hin jiru jechuu keenya miti. Kanaafuu argumentiin kun adeemsisuu jechuudha. Kanaafuu waa'ee Yesuus yoo dubbatu unique isa godhee yoo himatu Yesuusiin isa hojja jiru jedha. Waa'ee abbaatis yoo dubbatu abbaan illee unique yoo isa godhe yookiin isa adda taasisee waa'ee waaqummaa isaa yoo isa hojja jiru hin taasisan. Kanaafuu kun homaa rakkoon qabu. Natti amanuun keessanii abbaatti amanuudha malee natti amanuu miti jedheera. Wanti tokko siniif galuu qaba. Warri Ayhuudota waaqni tokko jiraachuu hin amanan. Stiilloon hin amanan haga ammaallee garuu qaamni garagara ta'uusaa haga ammaallee hin amanan. Unitarian monotheismidha isaan akka musliimotaa isaanillee qaama tokko jedhanii kan amanan. Kanaafuu Yesuus Kiristoos ani abbaadha yoo jedhee akka barnoota sobaa yookiin barnoota hadha onlijiisas jennu kan garas jalaa deema. Kanaafuu inni jechuu kan qabu maali? Abbaarraa isa of adda baasee maalummaadhaan osoo hin ta'in eenyummaadhaan inni abbaa akka hin taane himee garuu ana fudhachuun isa fudhachuudha jedheera. Kana jechuun nabiyyiidha jechuu garuu mitiyyuu. Inni nabiyyi ta'uu bakki inni itti fidan jira. Baay'een xaariin Yesuus Kiristoos masihiidha jechuun masii jechuun kan dibame yookiin immoo Kiristoos jechuun kan dibame yookiin kan muudame jechuudha. Kan muudame yoo jennu Yesuus nabiyyiidha jennee ni amanna, mootiidha jennee ni amanna, luba dhugaati jennee ni amanna. Old Testamentii keessatti wantoonni sadiin kunni wantoota dibaman waan ta'eef Yesuus fooniin dhufuu isaaniin waan sadiin kana nabiyyiidhallee, nugusallee, kaahiniidha yookiin immoo luballee. Kanaafuu amma nabiyyiidha kan jedhu amma lamuunaa fi dhuftaatu anuuna namana welcome. Garuu nabiyyummaan isaa namummaa isaatiin nama erga ta'e nama ta'uu isaa yoo ittiin waaqanne nabiyyi ta'uun isaan bee aangoodha. Kun uumamaan tokko shakkiin qabu bifa namummaa isaatiin. Gin waaqummaa isaa hoo eessa gootan? Nu namummaa isaa waaqannu, nabiyyummaa isaa waaqannu, waaqummaa isaatiif ragaa nuuf inni garuu eessallee fiduu hin dandeessan. Bakka wanti guddaan isin dhibu kana. Mata duree alallee ta'uu baateeti hoolota Israa'elii ala ergamne kaafteettanna haa ta'u waan yaa kiristaanni deebii waan hin dhabneef hin deebisa mata duree ta'uu baate. Eshi Yesuus nabiyyi waa'ee Israa'eliif qofa ergame jettetta.
Isaayyaas 61 lakkoofsa tokko irratti hafuurri Waaqayyoo narra jira gara warra Israa'eliin ergeera isaaniif warroota dhibamaniif fayyina kennuudhaaf warroota hidhaman hiikuudhaaf gara isaaniitti na ergeera jedhee dubbata. Kunis Maarqos boqonnaa 4 lakkoofsa 17 irratti inni kun narratti raawwateera jedhe. Kanaafuu Iyyasuus Kiristoos Israa'el keessa yoo deddeemu fayyina jireenya bara baraatiif osoo hin ta'in waamichi isaa amma wanti inni godhaaru maalni? Fayyina foonii dhibeerraa jinniirraa wantoota adda addaarraa bilisa isaan baasan. Namittiin tunis kan isa gaafatte ilma koo naa fayyisi kan jette dhibeerraadha malee jireenya bara baraa kenniifiif jettee miti kan gaafatte. Gaafiin namitti ilma koo naa fayyisi ilmi koo dhibamtee jirti ilma intalaa koo na jala dhibamtee jenna